Hadda galgala mana yoo kan hin dhufne taate jirtu na argattu jedhin mana kanatti. Jirtu na argattu jedhin jirtu lubbuu hiyya na argattu jedhin of ajjeesaa jedhin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa akkam jirtu? Ani nagaa jira alhamdulillah, asiin nagee jira na horate. Egaa har'a mubaan akka nagatee deemee argitanii jirtu. Har'a guyyaa lammaffaa koodha. Viidiyoo darbe irratti akkuma argitan jechuudha. Hedduun keessan dalga isin galee jira, waan jettan isin dhibee jira, koomenti irrattu waan tokko argaan ture jechuudha. Anillee waanuma godhu wallaalee waanuma ta'uu dhabeetiniin ka'ee kan dhufe jechuudha. Furmaata dhabee maatillee wal dhabee maatiin koos wanni akka haadhaan jiru haga haadha tiyyaan bahutti bilbilan jalaa kaasuu didan jechuudha. Yoo isaan as deebi'anii naa bilbilan ammoo yoo jalaa kaasee maal jedhaan inni bira jira jedhaan maal gootaa kaatee dhayxeen hin jira, sirna osoo hin fixiin maa deemteen hin jira, haga fedhini keenya yoo jiraate namni sirnatti bula. Arsiin seera qabdii, sirna qabdii. Innaa kana waan ta'eef hedduu natti ulfaataa ture jechuudha. Asuma deebinee ammoo adda kiyya dhufee argitanii jirtu kophaa kan koo beeku ani maal akka jedhee isin hubachiisu jechuudha. Ani kan kophaa kiyya buluu miti, kophaa kiyya mana nama keessattuu bakka nama malee jiraadhellee hin beeku. Yeroo arsii isa hojii ture sanillee haga fedhinni na biraa deemuu danda'a, maatii isaa wajjin ture. Ani bakka walumaa galatti kophaa jiraadhee hin beeku, kophaa bulee hin beeku. Manni immoo akkasittuu hedduu nama sodaachisa jechuudha. Ani maal akka jedhee isin hubachiisu hin beeku. Kuni martuu badiin kiyya hin beeka. Manni illee ammoo xiqqoo aspaaltii gubbaadha, karaa gubbaadha manni inni keessa jiraatu jechuudha. Bishaan ulfaataa kana keessa hin qorraa, ani rafuu hin dandeenye na dhukkubaa bulee san keessa yaadni hin jira. Cinqitu jira, maal jedheetiin hirriba kamtu na qabaa miti, akka itti bulee anaaf rabbitu beeka jechuudha. Guyyaa lammaffaa koodha. Egaa gibbiin mooraa keessallee nama hedduutu jira, nama hedduutu galaa jechuudha. Nama sodaachisaa, mooraan akkasittuu xiqqoo hin ulfaate jechuudha. Karaa gubbaadha, nama baay'eetu seenee bahaa. Namni kana san hin jedhamne jechuudha. Hedduutu akka sodaataa bulee isiniin jechuu barbaadeeti. Walumaa galatti hin ulfaata xiqqoo haalli jiru, haallan illee keessa jiru. Innillee ammoo bilbila waan bilbiluuf na jalaa hin kaasu, waan inni ta'e naan galle. Maatii isaa birallee hin deema jedhee, maatiin isaa maal jedhee bira deemame sirni hin dhumanne asitti mana isaatu dhufuun anatti kan ulfaataa ta'e yaada. Ammoo maatii isaa bira jechuun xiqqoon ulfaata. Isaanuu akkamitti na fudhatan anaanummaan naan jedhan yoo saniif kolfanii taphatuu danda'anii haga fedhan ijoolleen isaanii anaan hiriyyaa ta'anillee waa hedduutu jira jechuudha. Chaalenjii hedduutu jira. Nu warra shamarranii bira haga fedhe balleessuu danda'a. Ilma namaa ta'ee kan balleessine hin jiru. Balleessaa kiyya hin beeka. Bakka amma waanuma godhu wallaalee bakka furmaatuma dhabee bilbilallee bilbilee fi na jalaan kaasu. Maatii kiyya biratti immoo hin deebi'a jedhee maal jedhee deebi'a ishee? Afaan kamiin deebi'a? Bahee bulee ammoo hin beeku ani. Isaan hayyama isaaniitiin malee natti dubbatanii wal dhabnee fuulan taaneen wal biraa deemnee manaa bahee ala bulee itti galee hin beeku. Kunuu anaaf salphina guddaadha jechuudha. Faazarii xiqqoo amalli isaan ulfaataa akka an dubbadhu iyyuu miti jechuudha. Nama shari'aatii, nama amantaatii xiqqoo hin ulfaata jechuudha haalli jiru. Innaa kanuma kanaaf guyyaa lama guutuu cinqamaa na dhukkubaa as bule jechuudha. Midhaan iyyuu hin nyaanne. Bakka maal jedhee akka isinii himu hin beeku. Waanuma godhu dhabeennaan dhufe gara keessan jechuudha. Mee yoo wabii viidiyoo kana sii ergaa hin argita. Waan an keessa jiru kana argite narraa haftaa natti jabaatta garaa jedhee hin yaadu. Ilmoo dubartii obboleeyyan shamarran obboleeyyan hedduu qabda. Boru waan isaanirra ga'u hin beektu. Anumaaf jedhi bakka balleessee hin beeka. Bakka badiin martuu kiyya ima deebi'i itti haasofne itti mari'annee waan sirreeffamuu qabu sirreessinu. Hin beeka mucaa sanillee fiduun dogongoraa
godhuun qabu tureeyyuu wanni ta'e ani akkasitti illee hin beekne namni mucallee taanaan akkana ta'a jedhee hin eeyne bakka akkana ta'a jedhee hin tasumaa jechuudha. Ani nama akkanaatiin isan beeku nama akkanaatiin illee isan eeyne. Mucallee taanaan akkuma amma isiniin jedhe jechuudha. Egaa gorsa namaa hin dhaga'inaa isin jedha. Wanti isinitti illee himin wanti isatti illee himin kanuma jechuudha. Gorsa namaa dhagahuun qilee nama gata. Bakka osoo itti hin yaadin ani waan kana jechuudha osoo itti hin yaadin akkana ta'a kiyya osoo hin beekin wabiisillee taanaan ani si miidhaa fi maal na goote eessatti nutti dhuftee maaliin na miite sanillee taanaan bakka tasa goote ati ana miidhaa fi nuti viidiyoo uummanni irratti sirratti dubbataa ture sanillee taanaan jecha namni siin jedhuna si himiti anu hagam akka mufataa ture anu hagam akka si hojii aaraa ture itti addeti miti ana miidhaa fi nuti atillee yoo san kaboote jechuudha. Sunu ammoo dogongora ta'ee isaan akka dogongoraatti fudhatanii annammoo irra sii darbe jechuudha. Ana soo prank godha jedhu inni prank na godhee jedhee hin dubbanne hin beektaa argitee jirtaatillee musan bakka kun haadha manaa fi abbaa manaa gidduu waanuma jiru waanuma uumamu yeroo jalqaba illee ta'uu anaaf jechuudha. Mucallee taanaan akkana qawsii ta'uu isaa hin beekne akkuma isin jedhee gorsa namaati nama gaariidhaan beekaanii nama mala qabuun beekaa si gargaaranaan jedhee si bira dhaabadhaa akka obboleessaa yeroo obboleessi barbaachisu kamittuu bakka obboleessi barbaachisu kamittuu si wajjin jiranaan jedheeti malee antasuma kana itti yaadee isa si miidhaaf wanti jechaaf miti nama badhu itti yaadeetii miti kan akkanaa beeku barbaada jechuudha. Namni nama ta'eetini namni dogongora hin jiru. Dogongora kana dammoo akka waan ilmi namaa dogongora hin dogongirratti ilaaltanii isinillee natti murteessinaa bakka waanuma jiru kun ani dogongorre hin jenne hin fudhadhu hin jenne waanuma jiru bakka ilmi namaa hin dogongora ani ammoo tasuma waan akkanaa kan ta'e jireenya kiyya keessatti dogongora akkanaa hin dogongorre tasuma yaadee hin beeku jechuudha. Yeroo jalqabaa kooti jireenya tasaan itti seenne itti yaadnee itti qophoofneetii miti. Akkuma dura isin jedhe ani tamadura na beektan sanii tamadura na argitan sanii wanni aga kana akka dubbadhu akka isa durallee dhaabadhu kana godhe ammoo mucaa kana jechuudha. Mallee ol jedhee isa laaluun barbaadu waan hin taane akka isaa walitti dhufu hin barbaadu nama akkasitti nama jeequllee miti nama jireenya namaa balleessullee miti jechuudha. Amma kun osoo ani akka inni jedhu mucaa kana mari'adhee isaan manaa bir jedhee ni wanta amma mana isaan keessee sana kadhachiisu hin jiru jechuudha. Kanaaf asumaan akka isin naa beektan barbaada. Wanni isin kadhachiisu hin jiru tokkoffaa osoo akkas godhee gara deemu qaba jechuudha. Gara itti dhiyeessu qaba jechuudha. Osoo waan qopheeffadhe qaba jechuudha. Namni bar waa balleessuu barbaadu namni waa balleessuu hedhu waan mara itti yaadee waan godhu san itti yaadee sirriitti maaltu na miidhaa maa tola maaltu naan tollee booda hoo booddeen kiyya akkamii ilaaleetiniin namni itti deemu jechuudha. Anammoo tasuma bakka tasuma uffata yommuu inni gaafa san hin kennaafi inni naan jennaan bakka achumaan isa hojjillee dubbadhaa teessisee kaameraa yoo inni fidee dhufin naan jedhee waan meeqa naan jedhee na sobeeti malee ani uffata illee isatti kennuun hedduudhaan dura bakka tokkoffaa ammoo maatiin ol beekan jedheeti wanti maatiin keessa jiru kamiyyuu gurun dhabu jedheeti. Isallee taanaan ani mucallee taanaan haga danda'een haa qabu. Nam hiriyoota tiyyallee itti bilbilee itti na bilbilchiisaa jedhee itti bilbilanii isaanillee bilbila kaasee nama caqasaa yookaan dammoo kaasu. Ana ta'uu jeen beeka jechuudha. Bilbila garaagaraatiin itti yaalee jira. Itti bilbilchiisee jira. Bilbila jedhaan kaasu. Gara qaawwakan inni yoo argee kunoo ani isin fuulduratti jechuun isin fuulduratti waadaa gala kana harka qabee itti fida mubaa baqataan takkitti irra naa tari ani waan biraa siin jedhu irra naa tari dogongora irra deddeebitee bakka ammaatti kaasaa turtellee taanaan maaliif mucaa kana gara jireenyaa fidde itti yaadetiin bakka akka inni nama akka namaa itti beekan ilma namaa bara gubbaa isaa malee keessa isaan beekanii bara ansillee taanaan bara akkuma gaafa duraa dubbadhee
jireenya kana gaafa itti seena jalqaba isii bareeda ta'uu danda'a gaafa itti seenne ammoo dhumni isii badaa ta'uu danda'a akkuma san dammoo ilma namaallee akkanaatti ilaaleetiniin ani inni nama akkanaati jedhee beekuu hin danda'u jechuudha yoo arguu nageenyi isaatu akka nama guddaati nama waa yaadu nama waa beeku yoo asii achi salaale jechuudha ani kana ta'uu isaa tasuma bakka tasuma hin beekne jechuudha egaa wabii haga dandeettu na hubadhu haga dandeettu bakka manatti deebi'uuf yaali na hubadhu bakka uummata kanallee hin beeka isinillee arsee jira isin jalatti mufattanii jirtu arrabni keessanillee tokko immoo kana gorsitanillee ma jirtanii keessallee dhuftanii jechuudha ani jibbeetii miti itti yaadeetii miti jireenyi kiyya akka badu maaliif barbaadan maaliif fedha maaliif nama akkasii maal ilmu muslimaa tokkoffaa wanta kana waan kanarraa eegamu miti sirriidha garuu itti yaadeetii miti bakka wanti tokko itti yaadameetii miti jechuudha anamma dalgana galee bakka waanuma godhu waanuma jedhu wallaalee dhiibamallee gaafatu qabaadhee jala kufee kadhadheellee sallee taanaan kaameraa duuballeen silkiilleen al tokko bilbilee fi itti dubbadhee jira jechuudha osoo hin dhufne durallee dhiifama kadhadhee jira ansarraa waan barbaadu uffata barbaadanaan jedhee uffataa miti ani amma rakkoon kiyyaa ani uffata illee taanaan sii kafala yoo na bucaan fi dubaate jechuudha isillee taanaan anallee hiriyyaadha anumaa hiriyyaadha iyyuu sirriitti ishii beeka in lolti malee afaaniin dubbatti malee keessaa uumaa qabdu garuu haa ta'ullee gara jireenya namaatti ol dhufan garuu xiqqoon ulfaate jechuudha wanti jiru aaruu dandeetti yeroo sanitti waan hin taane jechuu dandeetti garuu atillee isillee taanaan badiin kiyya gara manatti jechuudha hin bitaaf gatii isaan akka hin buti hin bitaa fi yoo barbaade dammoo isin wajji deemnee kan wajjin ta'a jechuudha hin kafala uffata isin bitaanaan ani jechuudha ani ka barbaadu amma nagaa barbaadaan nagaan jireenya kiyya jiraatu barbaadaan jireenya maatii kiyya balleessuu barbaadaan intala hangafaati maatiin kiyya anaan waan hunda arguu barbaadanii maqaa isaanii balleessuu barbaadu kaleessa gammadanii osoo hin qofiin har'a akka isaan fuulatti badanii barbaadu akka isaan maqaan nu ajeessitedhanii haka fedhe bakka ni kaayedhadhu eega adaraa jedhamee maatii kana bira kaayameerraa dirqama narraa qaban jechuudha akka gaafa duraa san ta'ullee baatu eega namni wayii namatti waa wayii adaraa kaayatee waan san seeran kaayanii fi haga gaafa abbichi dhufee fudhatuuti jechuudha seeran sirnaan gadi baasaniif jechuudha kanaafuu wanni jiru marti badiin marti kiyya maatii kiyyallee taanaan tasuma waan akkanaatiin tasuma jireenya sababa jireenya kiyyaan namaa wal dhabanii ani kanarra gadi bahee namaa walitti dhufee sooshaal miidiyaallee akkatti ani irratti dhufee argitanii jirtuun beektan jechuudha sababa hiriyyaa kiyyaatiin itti yaadeetii miti sanillee taanaan tasuma bakka tasuma osoo itti yaadamin ooluma kaanii tasuma itti seename ammoo eegatka eegallee itti fufuun dirqama jechaa fi egaa asumaan immoo maatii fijallee ifama gaafatu barbaada isin biratti miti dhaqee gaafa ati ifama naa goote asumaanu gaafa ati ifama naa goote isaan kan ifama naa godhanii gaafa ati na araarfatte jechuudha ani waanuma siin jedhu wallaalee bakka waanuma siin jedhu aga dandeettin walii bakka na hubadhutini ani ilmoo dubartiitti gara dhabuu qabu sirriidha carraa hedduu qabaatu danda'a bar nikaa kan kee ofirraa buusee bar deebi'ee heerumuu danda'a garuu maaltu kana nu geessise osoo dubbannee furmaata argachuu dandeenyu osoo dubbannee furuu dandeenyu osoo walii galuu dandeenyu hadha wanti uumamte jennee akka bar sila badiitii bar badiin kan keettu caala dhugaa dubbanne an sitti muufimti kan irra deebi'ee badii kan kee sitti muufimti badii kan keettu caala garuu irra darbee ilma namaatii hin dogongortee itti yaadeetii ni kabootee namni ammoo maal jedhee si fudhata kaarra akkana jedheen miidiyaa duubaan immoo
kaameraa duuban immoo waa inni godhe hin beeku jedhanii homaan angone sirriidha garuu yaanni akkanaatu namaa dhufuun sirrii miti jedhanii namoonni fudhatan hanga maatiin boottu akkasitti rifatantu jira jechuudha. Sanuu imeerra si gare asoo akka badiitii jechuudha. Anuu siin beeku ammoo anuu reefu si beekee reefu si baraa jira. Ani gasi beekee gaafuma biyya jiru sanii amala kan kee marallee beekuu baadhu. Haga argee haga maatiin kan kee dubbatanillee yoo maatiin ofii haga fayyadatu baddu taatullee ilmi keenya badaadhaan jedhan jechuudha. Egaa kanaafuu ranaa sadee uffatuma kanaa uffata qofa barbaadaa miti. Anallee barbaadu qabda dirqama. Yoo furmaata illee barbaadaa namni si hojii jiraatu barbaadu galitti taate kootuutiniin seeraan dubbannee haafur batteenne jechuudha. Ummata kanaanii warra sooshaal miidiyaa kana itti deebi'uu barbaadu araaramnee nagaa buufnee gara jireenyaa seennee qabbanoofnee maatii keenyallee araarfannee sooshaal miidiyaa kana gubbatti akka dhufnu barbaada jechuudha. Kolfaa taphataa isaanillee akka nu gammadan akka isaan du'aa nu godhan barbaada malee anillee jechaan taane asiin jedhama. Baay'ee komentiin keessan dhugaa dubbatu hedduu nama jibbisiisa jechuudha. Bakka hedduu aananiifaa bakka haga fedhe waan feetanii beekatan isinillee nama barate waan isin mudatu hin beekanii waan akkanaa irratti nama jajjabeessina waan akkanaa irratti wabii ati akkanaati ati nama dhimaadha ati maalidha hin jedhamu. Badiidhaa miti dubbadhaa furaa jedhama. Isin keessattuu warri musliimaa jechuudha. Arraban taane nama arrabsina jechaan taane barreessina komentii keessan sirreeffadha jechuudha. Nama ta'ee keessattuu jechi nama miidha ulee namaa miti jechatu nama miidha nama keessallee hin badu waan hin taane waliin jennee ammoo osoo wal fuula sooshaal miidiyaa kanatti osoo wal mufachiisuu baannee jedhaan gara kiyyaanii isinitti hafu warri komentii badaa barreessitan jechuudha. Afaan baasisatti illee dubbatu wallaallee gaafa durallee jechuudha. Garuu xiqqoo of eeggadha. Warri immoo komentii gaarii na barreessitan illee atillee na juu qabbanaayii bultii danteessii wayyaa wabii atillee akkan jettanii warri na gorsitan illee warri sallee gorsitan immoo guddaa galatoomaa onnee marraa hiisiin jedha. Borowaan uumamuun beeknuun walitti deebi'uu dandeenya. Warri amma jechaan taane jettan kun immoo boru afaan kamiin isin warra akkanaati jechuu dandeetta. Kanaafuu ilmi namaa yoomuu namaa fakkeenya. Kanaafuu waan ta'an hin beeknu isinillee waan taatan hin beektanii jireenya ofirratti isin eeggatu hin beektanii waan hin taane irraa of qusadhaa isiniin jedha isinillee jechuudha. Asumaanuu ani balleessee badii kiyyaillee fudhadhee mucallee taanaan haga danda'uun seerallee yoo barbaachisaa ta'ee seerallee itti deema. Uffata dammoo uffaticha ammoo hin kafalaaf. Kun waanuma jiru isin fuulduratti dubbadha jechuudha. Hin kafalaa fi hin kennaa fi innummaan atummaan nagaa ta'ii deebi'i. Atummaan jechuudha. Haga kana si kadhadhee kana mana kan kee haga dhufee kophaa biyya guyyaa lama buluu jechuun dubartii xiqqoon ulfaata. Na hubadhu wabii maraafuu jechuudha. Jaaladheeti miti. Jireenya akkana hin beeku namni kamuyyuu hin hawwu namni kamuyyuu gad deebi'uu hin hawwu namni kamuyyuu namaa gadi ta'uu namni kamuyyuu salphatu arrabsamuu hin fedhu. Kanaafuu haga dandeettuun na hubadhu siin jedha. Bilbila ammoo kaasi bilbila nama jalaa kaasi bilbila narratti hin cufin haga dandeettuun jechuudha. Kaasitiniin na haasofsiisuuf yaalii siin jedha. Egaa kabajamtoota hordoftoota kennaa dubbiillee isinitti dheeressee kan hunda dubbatuuf miti kan hunda isinitti qaaquuf miti kan hunda ammoo isin cinquuf miti jechuudha. Edaa akkuma isinitti himee guyyaa lamaan kanaa irri barrafnee hedduun mataan na dhukkubaa bulee bakka cinqamaa bulee jechuudha. Ani akkuma isinitti himee kophaa kiyya bulee hin beeku. Hatta hiriyoonni kiyyaa iyyuu bulee fi kottaa nam tokko na bira bulaa jennaaniin maal jennee mana namni hin jirre osoo achitti adduma kan keessa bahadhu naan jedhan jechuudha. Amma ammoo eda mubaasii bilbilaa bulee argiteerta teekistillee sii barreessee halkan haga gara sa'a 8 sitti bilbilaa ture jechuudha. Bilbila jalaan kaaftu maal qabu yoo waanuma keessa jirtu
waan mataate bakkuma jirtu natti intimaa rakkoo qaba kabraa taa'utiin jechuudha. Anti kom haa kaaftee xiqqoo manatti taasiftuu barbaadeeyyuu nama waan fedhillee ta'u ani nama nagattee na bira deemuu qabu tureeyyuu osoo bahee anatu bahee ala buluu qaba jechuudha. Egaa mee carraa xumuraa kiyya isin wajjin yaada jechuudha. Hanga ganama kanaa ittiin bilbilli jalaan kaasu mee yoo amma tasa akkida jalaa kaasee isin waliin kan yaalu ta'a jechuudha. Haa bilbiluuf mee. Egaa sodaataa jiraachuu garuu mee haa bilbiluuf. Nela. Abbaan silkicha. Eenyudhaati? Ati eenyudha? Bilbila isaa maaliif kaaftee ati? Bilbilaa fi ture ni jalaa kan kaasu iyyuu ati eenyudha? Bilbila namaa kaastee eenyummaa kiyya maaliif na gaafatta? Eenyudha ati maaliif kaaftee bilbila isaa hin jiru inni? Eessa bulee inni si bira bulee? Si bira bulee? Maaliif si hin gaafanne haadha mana isaati baran? Ekkoo si bira bulee bilbila maaliif sitti kenne? Maaliif kaaftaati bilbila isaa? Akkasii? Eenyudhaati? Ekkoo ati eenyudhaati? Amma yoo si bira jiraate itti kenni isatti dubbatu barbaadaan. Maaliif deeme inni bilbila maaliif sitti kennee deeme? Ati eenyu ishee eenyummaa kee himuu hin dandeettu? Maal isaati ati? Qalladaa jirta maan irratti mudii gabataa jirtan immoo biraan kana godhaa jirtan? Ati eenyummaa kan kee himuu hin dandeettu haadha maal taate? Ani bara haadha manaa isaatii siin jedheera. Wabii yani akkuma argitan kunooti ani tasuma akkanatti neene yaa wanti mucaan sun jedhu dhuguma jechuudha argitanii jirtan bilbila deeftee bilbiltee nas jala kaasee naan jettee mul'atti eenyu akka isin taate hin beeku eenyummaa kee himi jennaan maal sii godha jettee kanaaf deemee na biraa bule jechuudha bakka bulu qaba. Maatii birallee bilbilee yani dhugaa dubbatuudhaaf maatii obboleettii isaa birallee bilbilee hin jiru naan jette ishiin jechuudha. Mee garamitti fudhadha? Isin bakka kiyya bu'aa laalaa mee garamitti fudhadha isheen? Amma immoo kana garamitti isaa hubadhu? Wabii yoo prank na godhullee barbaadde yoo prank illee ta'e daraa kan ka'anii waan akkanaatiin nan seensii waan akkanaatitti. Waan hin taane akkan dubbadhullee nan godhin. Ishii mee ani garam deema ishee amma? Eessa dhaqa ishee? Eenyu kiyyatti bilbila? Eenyu kiyya bira dhaqa? Manatti na dhiisee deeme qulfiin irra hin jiru mana akkam godhee deema mana kana osoo wanti tokko bodee booda na gaafatama. Mee maal haa godhu mee ishii mee eessa abbaa kiyyaa seena ishii eessa abbaa kiyyaa dhaqa ishii?
Wanta gamma bilbila jala kaasuu deemtu dubartii wajjin jira jechuudha. Saniifi nama wajji bulee. Ishii mee garamti fudhadhaani? Eessa dhaqa ishii? Ma bannaatishin yoo si bira jiraate itti kenni isa dubbisuu barbaadeeti ani. Barang dan terus menjadi berat. Bila dapat jadi langsung akan sudah tutup kelas sebab. Si bira bulee? Si bira bulee? Maal darbee akka bilbila deddeebisee bilbilaa ture. Ini nak berarti. Semua saya sama. Ada ini mah mungkin itu ya udah ada. Ini mah tidak masuk terus cuma dalam Jawa nanti bisa terus. Adalah kan keshiyo ini dewe bilbil akka bilbil tinahi mishi. Amma duguma sibiran juru. Sibiran juru ini. Juru, nanti keluar sini jangan berbuat. Boletin kam tumal kabayo natin dewo enuma hanke. Beramal ini cuma cuma sebuah nanti bila jadi bila senakan. Ini masih yang mau masih boleh kita lebih sifat itu nanti itu. Si wawa wai sitima itirahim ta. Itinahim dawa wai sitima. Ilaalal hadda gargara yoo kan hin dhufne taate hadda gargara mana yoo kan hin dhufne taate jirtuu nan argattu jedhiin mana kanatti. Jirtuu nan argattu jedhiin jirtuu lubbuu hiyyaa nan argattu jedhiin of ajjeesaa jedhiin. Yoo ati galgala mana kanatti hin deebine lubbuudhaan nan argattu jedhiin. Lubbuudhaan nan argattu